Akkam bultan nagaa keessanii ani bultiin jedhama. Guyyaadhaa haala akkamiin akka afaan chaayinaatiin giriitingii nama faana goonu waliin ilaallaa jechaadha. Jalqaba irratti kan arginu ni haaw hello jechaadha. Akkam jirta jechaadha. Ni haaw maa how are you jechaadha. Kun immoo how joo buujiya jechuun immoo erga wal arginee baay'ee ture yookaan erga wal arginee turre jirra jechaadha. Zuijiin zamayaan how everything has been recent. Wanti hundumtuu akkam ture dhiyoo kanatti. Gunzoo maan buumaan jechuun immoo are you busy at work, hojiitti qabamtee jirta jechaadha. Yeroo akkas jennu gunzoo jechuun hojii yeroo ta'u, maan buumaan jechuun immoo biizii moo biizii mitii kan jedhu agarsiisa jechuudha. Maan isheen jettu kun biizii ta'uu yookaan immoo hojiitti qabamuu jechaadha. Haay buusoo jechuun immoo not bad jechaadha. Bada gaariidha jechaadha. Chiinjiin jechuun immoo ol seeni yeroo namni karra rukutu ol seeni jechuudha. Ta'an sun kan ilaallu niin guyisiin kan jettu. Niin isheen jettu kun isin jechuudhaaf kan nuti fayyadamnu afaan Oromoo keessatti jechaadha. I have your name jechuudha. Niin guyisiin maal jechuun may I have your name jechaadha. Maqaa keessi wal baruu danda'a jechaadha. Niin zamma cheen huu jechuun immoo should I address you jechuudha. Eessa akka jiraattu baruu kan danda'a jechaadha. Chinwan shee shii waan jilii kun immoo maqaa please excuse me is Mr. Wan manager Wan here jechaadha. Dhiifama Mr. Wang naannoo kana jira jechuu yeroo gaafnu jechaadha. Chinwan jechuun please ishee jettu ingiliffaatiin jechaadha. Niin shii lii jiao shoo maa jechuun immoo are you Professor Lee? Ati Professor Leedha jechuu yeroo gaafnu. Wojooshi jechuun immoo it is me. Eeyyeen anadha jechuu yeroo gaafnu. Chinzoo jechuun immoo maaloo gadi taa'e jechuudha. Kana keessatti immoo comment provisionii ta'an sun comment provisionii kan ta'an waliin ilaallaa jechaadha. Gorren jechuun worker jechaadha. Hojjetaa. Fuuyyuan jechuun immoo waitress yookaan waiter. Kana jechuun akka eeggattu waan akkasitti hiikkannaa jechaadha. Directly afaan Oromootiin hiikkaan isaa jiraachuuf dhiisuu danda'a. Asirratti ingiliffaan isaa isin hubachiisa jechaadha. Jiija jechuun immoo reporter gaazexeessaa jechaadha. Jiija. Siiji jechuun shufeera diraayivar jechaadha. Jiinca jechuun poolis ofiisar. Kana sirriitti qabachuu qabdu. Jiinca poolis ofiisar. Siiji isheen jettu immoo diraayivar jechuu keenya jechaadha. Itti aansinee kan ilaallu haala akkamiin nama faana wal baruu akka dandeenyu yookaan immoo nama tokko godinyaa keenya godinyaa birootiin akka itti wal barsiisnu waliin ilaallaa jechaadha. Yoon ariifadhee irra deebi'een tinsinii jecha. Wolai jeeshaa isyaa. Let me introduce you to each other. Walan isin barsiisa isa jennudha jechaadha. Wolai jeeshaa isyaa. Jeeshii Jewei Shi Jan Shishan. This is Mr. Jan. Maqaa Chaayiniffaati. Mr. Jan isheen jettu kuni Mr. Janidha. Jeshi Woda Min Pian. He is my name card. Maqaan isaanii fi normaalii maqaan isaanii fi maqaan kaardii irratti jiru gargar ta'uu danda'a akkasitti. Min Pian isheen jettu kaardii jechaadha. Jaan daa ni hen gaawasi. Nice to meet you. Kuni yeroo jennu jaan daa ni hen gaawasi yookaan immoo wohen gaawasi reenshinii jechuu dandeenya jechaadha. Ni jaawshamaminsa jechuun immoo
maqaan kee eenyudha jechuudha. What is your name isa jennu jechaadha. Washing waan jechuun immoo my family name is waan jechuun maqaa family name chaayinoota yeroo ta'u king kan jiru bakka bu'aa jechaadha yeroo hiikkatu. Hojii waan ila my name is waan ila waan ishiin jettu kun family name yeroo ta'u ilaan immoo ila kan jettu immoo maqaa nama sanaati jechaadha. Goon waan jechuun civil servant jechaadha. Jiaoshi jechuun immoo teacher yookaan laoshi jechuun sinni. Shueisha student jechaadha. Noomi farmer. Huushi nurse kan jennudha jechaadha. Guyyaarraaf asumarratti dhaabbannaa galatooma. Like follow gochuun keessan na biraan hafiina.